Diin as gaheef wayyoo jechuudha waan ta'eef aradda nutti aradda biroon qabaan jedhee yaada kana yeroo gabaabduu keessatti jijjiiree haqni warra na qubsiifatee kun akkamittiin dabree araddaa biraa dabra wanni jiru keessa haqaa warra na qubsiifatee kana dhiisee araddaa biratti akkamittiin dabra. San booda nuti jeqatti ta'u dhaabbatte gara amma akka dhaabbachuun kitaaba tokko seenaa takka yaadadhe. Nama tokko kitaaba tokko barreesse. Yeroo barreessu kitaabni kiyya kun jee faa'iqatan alfiyyata ibn al-Mu'tii jiba abbaa alfiyaa suyuutiiti. Kitaabni kiyya nama tokkotu walaloo 1000 kaa'e barreesse. Waa'ee sanada seenaa rasuulanni sanada ulamaa warra dhaloota dabarsaa dabarsaa 1000 barreesse. Tokkos duubaan dhufee 10,000 barreessee gizee xumura irra jiru ka'u tani an barreesse tun tan Ibn Mu'tiin na dura barreesse irra caalti xiqqoo kana hojii ajaa'iba rabbi akka godhu. Harka kufuu diddeebii gara barreessuu dadhabee aboo boodamma hoggaa xiqqoo ture rabbiin gallatisee jira. Akki amma laal walloo dubaraa ta'e irraa fadhe lii walahu fi daarul akhiraa waan jedhu barreesse. Anaaf isaas rabbi dhiifama nu haa godhu daarul akhiratti waan jedhu takka hissaniif qoode rabbi gallatisee qabu. Duraan ilaalcha waan katabu jiruu san ta obboleessaa isaaniirra akka caalu dhawudha. Harka rabbi qabnaan obboleessa saniif du'aa godhe dafee reebee du'aa godhe gallakkisee rabbi. Yeroo hanqumaan qooda namoota na qubsiisee jedhu kana jecha rabbi na harka qabe. Amma akkaan ta'uu danda'a. Na akkasirra jiru soomani dhufe. Deemanii gaafata manguddoo sheekootii guutuu wal qabeeti hawadiin kun hanqa kana keessaa bahuu dide assoobaa dabarsaa hin jee yoo assoobaa tana dabre assoobaa jechuun laga araddaa ta'e itti dhaabbatu beeku yoo assoobaa tana dabre aanaa kana ni seena ammoo qabee rabbi irratti assoobaa dabarsaa hin jee guyyaa sadii yaaddadhaa soommana kubee taa'u jira dabarsaa hin jee an ammoo aamiin waan jamalee kadhadhu bakka an tuqeen beekaa beekte bakka ittiin harka qabeen beekaa mee haqa araddaa kanaa diin araddaa qaba hin qabu bara araddaa lamaaf wayii ta qubsiisee dhiiroo jara kana bira akkamittiin araddaa bira dabraa wanni jeequ qabna godhe jarri du'aa hin godhani kurnan booda ka seenaan si yaadadha guyyaa Soba ni beekaa gaafa diin asobaa dabarsuu jee sobaa dabarsaa jettee beektaa ajaa'iba. Asoobota jira dabarsaa jee. Haqquma kanaa gaana ta'e amma dabarsudha. Kurnan boodaa rabbi dhaabata. Diin kee haa tarkaanfatu asoobaa naan jedhe. Bakka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Laga sannaachi dabarraan aanaa kan wal ga'ee beekaan jedhe. Hoggaan soommaan sanirraa bahee shawwaal seenu karaatiin deebi guyyaa takka kan laatu. Daldii isaa jechuudha. Wanti yeroo ammoo dhaabbatanii baatii jaha gaalachaa fi deemee jiru ganda takka takka akka deemaa jiru godhanii baatii jaha bakka deema. Kanii gaalaan deemu baba gaala yaabbatee jiru gisee irra dhufu achumaan ciisee waan jiru jechuudha. Baatii jaha bakka guyyaa san kalwaalee irraa uffanne Fu'aad Sultaan matooraa nan dhufe ijoollee qal'oo takka bira jira nama ta'e illee hin beeku Abrahaam tokko ammas hin yaadadha. Naa deema jiru nan dhufe. Sheekh Jamaal jee hoo rabbii as si qubsiise magaalaa mi'eessuuti guyyaa takka qoodi jee. Jazaa rabbi haa kafaluufi. Gaafaan dura dhufe Fu'aad Sultaan sana hin gaafataa ture. Ani hin beeku, an kaa isaatiis hin beeku beeyte, ka isaa ta'uus hin beeku. Nama lamaa wajjin dhufe yeroo sanii, anis waan keessaa keekkadhe isaa irra dheeraadha, guddoo sirra sarmaan keessaa qabadhe. Abrahaam tokkos ni yaadadha, surree siira ammayi. Guyyaa takka rabbi as qubsiise jedhe. Magaalaan tun hulaan qabdu hin jee. Magaalaan mi'eessitus hulaan qabdu. Karaan seenuu nama dhiibdii garuu mee du'aa maantu godhaan jee. Garuu as bira kaa'ee. Kenna biraa deemee. Guyyaa deemuu deemu kophaan dhufee ammas. Sheekaan as keessaa deemuuf hin deemaa jee. Magaalaa keessaa deemuuf hin deema. An nama takka hin beeku nama takka. Magaalaa sin dhaqu. Gizeen magaalaa dhufees mana nama waa qabuun dhaqu. Magaalaa as ba'uun garee sadii moo afurii naa himan. Abbaa garee takkaan ta'u. Gizeen dhufee nama tokko bira dhufu. Masjida dhufee salaata keetuma amma. Garee haali as ba'uun taa jira naa jira. Yoo amma takkaa wajji deemte. Amma Sheekh Suleemaan qofaa wajji deemte garee Sheekh Suleemaanii gareen biraas hin feetu jedhan. Haaya boo yoo Sheekh Zayd wajji deemte garee takka hin jedhi gareen biraas hin feetu jedhan. An garuu hundarra walaba ta'uu hin qabu amma. Dhaq bahee biyya. Hajaa sii baafadhe toon deebi'a. Saniif Fu'aaz Sultaan sun magaalaa tanaa guyyaa takka illee qaba. Guyyaan inni kadhate guyyaa Jummaati. Jumma duraa iyyuu jedhanii magaalaa teenya. Guyyaa xumura deemu sana. Guyyuma Jummaati illee kan ture garuu an deemuuf hin deema. Deemuuf hin deemaa kiyya kan hin himneeyyu. Si qofaaf hin hime jedhe. San booda nagarre hangarraasitti nagarre. Guyyaa san dhiirota deemaa tun asirra geesse seenaan darasoonni duraan warra caffee jiranii fi warri kazakaa guuratu jiranii fi kun hundi gaa darasaan tun bar miidiyaadha. Bakka deemut bar deema san majlisaa qubate bar deema san majlisaa qubate ammoo Mahammad du'een wayyan ammas. Hin duune gawachuu kooti. Egaa baqaan biyya takkaa yoo bahe yoo bade waan sanirra ulfaataatiin malee jijjiirama hin jijjiiramu. Hin jijjiiramu. Kalaamutu jijjiiramu. Ammallee namni gaafa san barataadhaa ture ka odoo hin barannee fixiin qaba majlisa qubsiise. Akka ilaalcha gaarii qabuuf araddaa deebisaniif. Waan keessatti waan beeku. Maqaa san Rabbi haqee har'a mi'eessoo Rabbiin guyyaa takka jummaa dura qubsiisii jee. Jazaa Rabbi haa kafalu mucaa sayyaa. Bakka jiru Rabbi nagaatti haa ta'u. Leeyri Rabbi haa ta'u. An yaadni kiyya mi'eessoo miti. Araddoota baadiyyootaa kana. Inni ammoo guyyaa jummaa irraa jedhu keera biraa deemee sababa wanni Rabbi godhuun deemee deemee maal beektaa? Anna ajaa'ibsa yeroo tokko tokko yeroo amma magaalaa Mi'eessoo kanatti guyyaa adda addaa waa qaraa'isu. Akkaan duraan yaada san gisee laale akkana laalu na ajaa'ibsiisa. Inni kee kutee taa'eemma osumaan qaraasisuu araddoota naannoo kanaatis osumaan oofnu osuma oofnu booda akkiin itti deemu sun nan ceesu. Akkiin itti deemu jiru sun akkiin itti deemu jiru nama kana guutuu waliin dhiibu nama tokko hin qabu hundi walumaan dhiibu. Baatii 7 basaasna jedhu baatii 7 gabaasa baatii 7 baatii 7 gara deemaa jira. Irratti nama tokko maal jedha? Yaa booji rabbumaa jecha deemtaa bichaa irraa nu godhe jetee tarama. Rabbumaa jecha deemtaa. Sumarraa lubbuu jeemas. Sumarraa lubbuu. Ani waan keessan kutuun hin qabu. Ani osoon diin kana lafa qabsiifne jedhu gaaf takka waan fikkaayan tana fidan qaanyiilleedha jara nagaa numaan dubbadha. Waan ol magaalaan teessan ture kan ajaa'ibaa takka jira. Asumarraa nu gafida. Milishaa araddaa kana akka itti fayyadamu fikkaayaadha jaartii fayyadamaa jedhu. Milishichi fuudhee sheekonni kan halaalii jedhu. Eenyutu kenne abaruu dha. An gisee kana dikombar acan godhee qoonqo nu waajjira dhage. Kana nama akka inni Boo ati gisee achi dhaqe. Achiin jaareetumaan firra jaartii bira gisee dhaqu bartanaan fayyadama. Tana maal? Bata haa'iti je kophee firra qabdi misti kan fuula keessa cabbuuti. Awwaan sirrii lafaan nan jiru. Guyyaa kaan hedduu qabxiilee karaa kanaanii na jala deemu jira. Dhimma kilinika waan liqimsanii waa baasan kana taraddaara fidan waan akkana akkanaa fidan jechuudha. Waan dudubbannu ilmoo namaa ka baate. Kilinikaan gubbaase. Kilinik bade yeroo irraa dhumte nama liqimsanii fitinaa hedduu takkaa jira. Jechuun wanni hin barbaade salaataa fi arkaan islaamummaa bichaa osoo hin ta'in diin guutumaan guututti akka shari'aa sana. San tuquu barbaadeeti. Boodarra osoo diin kunis deemu jiru uleen sheekootii tun rakkoon isiin qabdu uleen sheekootii halaala malee jala dhoytu. Tadabiinaa akkasuma. Ulee gabaabduu hin qabdu, dheertuu qabdu. Dheertuu sun achi malee waa seera hin dhoytu. Halaala hawaas dalayda malee ilmaan keenya jala qoon qabdu. An durri sheekootiin akkamitti sheekootii ilmaan sheekootii ilmaan sheekootii jedhan kana edaa ilmaan sheekootii sheekni ala harka malee if jala ifaan sana. Guyyaa takka osumaan asrii akkanatti takka duugadhe. Rakkoodhaan guyyaa san rakkadhe diinii jechuudha akkas rakkadhe. Akkana akka duugatee mucaan kiyya as dhufee anaa ogas dhufee kana abba laala akkaan beeku naan jee bara. Assalamu alaikum. Malee ana immoo diinii jechuun akkasii cinqamee kan nyaata nyaatin ganama bahee galgala yeroo akkana kan galu asrii laala akkaan beeku naan jee abba. Abbaa inni gorsoon seennaan haboodha jedhe. Shayxaanni karaa nama barsiisa. Bar daansii barsiisan. Mucaa shaqaxuma irraa hin xuuxaa bitadhe jee gadda kofara akkana jiyyanii. Nuti nama daansii ganda kan yoo ta'e nu hiidha beeku. Asumarraa mucaa kana qaraahisan. Salaata akkaan salaatu wallaahi magriib. Immaa gosa kanarraa yaa gosa kanarraa qomataa kana najiisa. Sa ilmaan duruu qaraatii eegalan yoo an biraa edaa asii kufne edaa uleen teenya fagoo malee sheekootiin jalan dhaqqabdu amma laa galu. Yeroo halkanirraa za'aa 8 anaa fi haati mana kiyyaa hanga halkanirraa za'aa 8tti ilmaan kan akkamitti as keessaa baasaa bichaa yaade. Carraan tokko hin jiru. Bakki itti ilmaan kana nama kana jalaa dhoysan amma amna jammaran nuti ni bobbaala qaraatitti ijoolleen taphatti bakka taphattu kan afaan barti asitti baalagummas barti isaan naqaan amma dirqama halkan yeroo za'aa 8 xumurre mi'eessu waan na figee jira beekte dhiifama gaa du'aa isuma deema. Inshallah. Deem deem deem. Akkaanattis dhufeeni jechuudha. Magaalaa kanarraa imaam mootii irraa imaamummaa fudhadhaan dhufe. Wanna dhufeef. Takkaa nama dura isa dhaabbadhee baadiyyaa sanatti nama salaachisee hin beeku. Jummas hin salaachisu. Jammaas hin salaachisu. Barsiisuu qofa.